بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan kiyya kan muslimtoota, Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahiha keessatti akka jiru: man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fiddiin. Namni Rabbiin waan khayrii adda addaa akka inni dalagu isaan fedhe, diin kana isa barsiisaa jedha. Rabbiin diin siif laaffisee si barsiisuun mallattoo khayrii adda addaa dalaguurraayi. Ummata keenya warreen social media hordoftan, TikTokis haa ta'u, Facebookas haa ta'u, YouTubeillee haa ta'u, Instagramis haa ta'u, karaa adda addaatiin hordoftan, yoo xiqqaate guyyaarraa daqiiqaa 30 yookaan ammoo daqiiqaa 15 waan ilmii bu'aa isinii qabu jala deemtanii hordofuun hedduu hedduu isin fayyada. Waan faayidaa hin qabne irratti yeroo teessan hin fixinaadha. Dhaamsa kiyya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.